Sagalee Waaqayyoo guyyaa har'aa kan nuyi ilaallu macaafa Hisqeel raajichaa boqonnaa 47 lakkoofsa 1-12 meeyiniidha. Isa malee seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 10 fi mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 1 lakkoofsa 2dha kan nuyi waliin ilaallu. Amma garuu ittiin jalqabuuf akka nuuf ta'utti wangeela Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 37 dubbisa. Akkas jedha sagaleen Waaqayyoo, namni dheebote yoo jiraate gara koo haa dhufu haa dhugus. Ameen. Namni dheebote yoo jiraate gara koo haa dhufu haa dhugus. Ameen. Mee Waaqayyoon kadhanna akka Waaqayyo nutti dubbatuuf. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa, si galateeffannaa, galanni siif haa ta'u. Bara baraan ulfinni yaa Waaqayyo Waaqaaf lafarratti, yaa Waaqayyo maqaa keetiif haa ta'u. Ilaa fuula kee dura jirra yaa Waaqayyo. Gara koo haa dhufu jette, gara kee dhufnee jirra, maaloo nutti dubbadhu. Si barbaacha dhufne yaa Waaqayyo iddoo adda addaati, kiiloomeetira adda addaa deemee namni kun yaa Waaqayyo wanta haaraa waan iddoo kanatti argu tokko hin qabu. Garuu dheebuu qabaaf dhufe sabni kun. Maqaa Yesuus Kiristoosiin saba kee kanatti dubbadhu. Anaan natti dubbadhu. Dheebuun jireenya keenyaa yaa Waaqayyo, dheebuun mana keenya keessa jiru, dheebuun tajaajila keenyaa yaa Waaqayyo, dheebuun jireenya hafuuraa keenyaa yaa Waaqayyo, maqaa Yesuus Kiristoosiin kan nuuf guutame haa ta'u. Yaa Waaqayyo haa dhugu jette, gara koo haa dhufu haa dhugus jette, waanan kennuufan qabette maqaa Yesuus Kiristoosiin sagaleen kee yaa Waaqayyo inni si biraa ba'e sun jireenya tokkoon tokkoon keenyaatti haa guutamu. Seenaan keenya jijjiiramu haa jalqabu. Ulfinni kee nutti haa mul'atu. Yaa Waaqayyo hamma dhumaatti nu wajjin ta'i maqaa Yesuusiin. Ameen. Nooraa. Kutaanii amma dubbise kana wangeela Yohaannis boqonnaa 7 irra dhaabate kan dubbatu Yesuus Kiristoosidha. Namni kan dheebote yoo jiraate gara koo haa dhufu haa dhugus jedhe. Tokkoon keenya dheebuu adda addaa qabaachuu dandeenya mana keenya keessa, jireenya keenya keessatti. Garuu wanti baay'een addunyaan kun yaaleera. Dheebuu koo baasaa jedhe. Dheebuu namaa kan namaa baasuu danda'u ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos duwwaadha. Dheebuu lubbuu keessanii eessa dhaqxanii bahuu hin dandeessan. Waan barbaaddan argattanii qabeenyaan, soorumaan, beekumsaan argachuu hin dandeessan. Lubbuu keessaniif garuu nagaaf tasgabbii kan kennu tokko jira. Innis immoo maqaan isaa Yesuus Kiristoosidha. Kan dheebote yoo jiraate, ilaame dheebuu hafuura qulqulluu namoonni qabdan jirtu. Dheebuu jireenyaa kan qabdan mana keessan keessaa jirtu. Waan adda addaa laaltanii hir'atee jireenyi keessan guutuu didee kan isiniif rakkisaa jirtan tokko jirtu. Dheebuu nagaa namoonni qabdan, dheebuu fayyaa namoonni qabdan. Mana keessanitti seexanni qaawwaa uume yeroo hundaa nagaan keessan kan isin jalaa bade. Fayyaan keessan dhukkuba saba adda addaatiin kan dhaame yoo jiraate, har'a ganama kana sagaleetu jira. Gara Yesuus Kiristoos kottaa. Gara burqaa waan hundumaa isa ta'e. Isa of harkaa qabu sanatti kottaati siqaa. Mata dureen irratti dubbadhu burqaa bishaan jireenyaa jedha. Burqaa bishaan jireenyaa kana dhalumti namaa oksijiinii taanee wanti inni jireenya isaatiif barbaadu keessaa inni guddaan bishaani. Namni yoo bishaan hin qabu ta'e, yoo bishaan argachuu hin danda'u ta'e, biyya lafaa kanarra jireenya isaatiin guyyaa baay'ee sarvaayiv gochuu hin danda'u. Saayintistoottumti iyyuu dhalli namaa parsantiin harka caalu bishaan irraa hojjetameedha. Egaa sagaleen Waaqayyoos immoo jalqabuma seera uumamaatii kaasee hamma mul'ata Yohaannisitti waa'ee bishaaniitiin qabee waan nu barsiisu waan guddaa qaba. Even uumamuu Waaqaaf lafaa taanee lammaffaa irratti wanti seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 2 irratti wanti barreeffame waa'ee bishaaniiti. Waaqayyo jalqabatti Waaqaaf lafa uumee laftis duwwaadhaaf gogaa ture dheetti dhufe maal jedha? Hafuurri Waaqayyo immoo bishaanicharra deddeebi'a turedha. Egaa bishaanni jireenya namaatiif baay'ee murteessaaf barbaachisaa waan ta'edha. Kanaaf sagaleen Waaqayyoo jalqabuma irratti seera uumamaa boqonnaa
lama lakkoofsa 10 irratti waa'een guyyaa har'aa isinitti dubbachuu barbaadu waa'ee burqaa bishaan jireenya kennuu kana achirraa kaaseetu dubbata. Akkuma beektan kakuu macaafni qulqulluun kakuu moofaan baay'een isaa riflekshinii kakuu haaraati. Riflekshiniin kakuu haaraa kun immoo riflekshinii Yesuus Kiristoos. Yesuus Kiristoosiin argisiisa gara fuulduraatti wanta dhufuuf jedhu akkamitti mul'achuuf akka jedhu. Innaa wanta nama dhibu keessaa seera uumamaa kan barreesse Museedha jedhameetu amanama. Seera uumamaa boqonnaa 2 keessatti waa'ee isa ganaa dhufuuf jedhu waa'ee isa dhala namaa hundumaaf bishaan jireenya Afrikaa qabu kana barreessaa ture. Achisinnee yoo macaafa Hisqeel raajichaa deemne Hisqeel raajichaa boqonnaa 47 irratti waa'ee bishaan kanaatu barreeffamee jira. Macaafa faarfannaa yoo dhanne Daawit yeroo baay'ee dubbanneerra. Daawit mootii duwwaa miti, faarfataa duwwaas miti, raajiidha jennee dubbanneerra kanaan dura. Raajii Daawit illee waa'ee bishaan kana argeetu waan dubbate qaba jechuudha. Utuun diteelii wantoota kutaa kana keessaa barannu walitti qabaasaa isinitti himin dura garuu kutaa sagalee Waaqayyoo kutaa kana daddafnee tokko tokkoon irra deemnee akka walii wajjin ilaalluun isin affeera. Inni jalqabaa seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 10dha. Akkas jedha kutaa kana keessatti barreeffamee kan jiru. Iddoo dhaabaa sana obaasuudhaaf Eden keessaa bishaannin burqee, bishaanichis achi ba'ee gargar hiramee laga 4 ta'e. Maqaan isa duraa Fiisoon, innis guutummaa biyya Hawilaa lafa warqeen jirutti naanna'ee hin yaa'a. Warqeen biyya sanaas ba'eessaa, hapheen urgaa'u, sardoonikis achi argamu. Maqaan isa lammaffaa Giyoon, innis guutummaa biyya Kushiitti naanna'ee hin yaa'a. Maqaan laga sadaffaas Xeegroos, inni immoo fuullee mandara Asoor gara ba'a biiftuutiin hin yaa'a. Lagni inni afuraffaan immoo Efraaxiis jedhamaadha. Kutaa kana keessatti waa'ee lagaa dhaaba Eden keessaa lafa pirezensiin Waaqayyoo jiru, iddoo jireenya Waaqayyoo, lafa Waaqayyoo jalqaba nama uumee ofiisaa bira kaa'ee lafa inni ganama dhaqee isaanitti dubbatu, lafa inni galgala dhaqee isaanitti dubbatu, iddoo sana keessaa waa'ee bishaan yaa'uu tokko dubbate. Bishaanni kuni soorsii tokkittii qaba, madda tokkittii qaba, garuu daayirekshinii 4 irra deema. Bishaanni kuni dhaaba Eden sana keessaa beetu addunyaa golee arfaniirraan yoo waliin ga'a, kaabaaf kibba bahaaf dhiyaatu hambisin addunyaa kana guutummaa qaqqaba. Maqaanii laga isa jalqabaa Fiisoon jedhama. Inni naannoo biyya Hawilaa keessaa ba'e lafa inni ba'u kanaa, lafa inni irra yaa'u, lafa inni naanna'ee yaa'u kanaa warqee gati jabeessa gurguddaatu argama. Akkasumas urgooftuu gaarii sardoonikis illee biyya kana keessaa argamaadha. Kutaa kana keessatti barreeffamee kan jiru. Maqaan laga isa lammaffaa immoo Giyoon jedhama. Giyoon immoo naannoo biyya Kushitti naanna'ee yaa'a. Biyya Kush jechuun naannoo Afrikaa jechuudha. Biyya kanatti naanna'ee yaa'aadha. Maqaan laga isa sadaffaa immoo maal jedhama? Maqaan isaa Xeegroos jedhamaadha. Lagi inni sadaffaan kun immoo Xeegroos jedhama. Kan inni qaqqabu, kan inni yaa'u immoo guutummaa naannoo biyya Asooritti naanna'ee yaa'a. Inni afuraffaan immoo maqaan isaa Efraaxiis jedhee dubbata jechuudha. Kutaan kun lafa bishaanni kun ga'e warqeetu jira. Lafa bishaanni kun ga'e urgooftuu gaariitu jira. Lafa bishaanni kun ga'e uummatatu jiraata. Addunyaa kana guutummaatu jiraata jechuudha. Akkasittiin waa'ee burqaa lafa Waaqayyo jiraatu, lafa Waaqayyo buufatu dhaaba Eden sana keessaa bu'ee addunyaa guutuu wal ga'u tokko dubbata jechuudha. Kutaan lammaffaa irratti isiniif kaase. Kutaan kun xiqqoon bal'ata waan ta'eef dubbisuudhaan utuu na gargaartanii natti tola. Namni tokko macaafa Hisqeel 47 tokko hamma 6tti naaf dubbisu. Hisqeel boqonnaa 47 lakkoofsa 1. Kana booddee namichi gara balbala mana qulqullummaatti deebisee na fide. Manni qulqullummaan gara ba'a biiftuu garagalee waan jiruuf buusaa balbala mana qulqullummaa sanaa jala bishaan burqee gara ba'a biiftuu utuu yaa'uu nan arge. Bishaanichi iddoo aarsaa irraa harka mirgaa cinaacha mana qulqullummaa isa gara mirgaa jala
in yaa'a ture. Ergasii immoo karaa karra gara bitaa gad na baasee dugda duubaan gara karra isa duubaa isa gara ba'a biiftuu garagaluutti na geesse. Bishaanichi karaa gara mirgaa irraa alatti hin yaa'a ture. Namichi ulee safaraa isa harkaatti qabatee yeroo gara ba'a biiftuutti ba'ee dhundhuma 1,000 hin safare. Ana immoo bishaanicha isa gulubii ga'u sana keessaa na adeemsise. Dhundhuma 1,000 immoo safaree bishaanicha keessaa na adeemsise. Bishaanichi jilba'een ga'aa ture. Ammas dhundhuma 1,000 safaree bishaanicha keessaa na adeemsise. Bishaanichis mudhiin ga'aa ture. Itti dabales dhundhuma 1,000 safaree bishaanichis ol ka'ee kan namni daakaadhaan malee ce'uu hin dandeenye waan ta'eef innis keessa adeemee ce'uu hin dandeenye. Namni immoo mucaa namaa ati akkana argiteetta naan jedhe. Eebbifame Waaqayyo si haa eebbisu. Lakkoofsa 7-12 immoo namni tokko naa dubbisa. Jirus qarqara bishaanichaa garaanaa fi garasiin mukeetii soonaan baay'ee nan arge. Ergasii namichi bishaan kun gara kutaa biyya gara ba'a biiftuutti yaa'ee gara Abbayyaatti gadi jal'atee galaanatti ni gala. Yeroo inni galaanichatti nam'us bishaan galaanichaa ni haara'a. Lafa bishaanichi ga'e hundumaas uumamni lubbuu qabatee totocho'u hundinuu ni jiraata. Bishaan kun bishaanota galaanichaatti galee waan haaressuuf achitti qurxummiin soonaan baay'een ni argamu. Kanaaf lafuma bishaanichi ga'u wanti hundinuu ni jiraata. Warri qurxummii qaban qarqara isaa irra ni ijaaju. In geediidhaa hamma in geeliyaamitti iddoo itti kiyyoo diriirsanii qorfatan ni ta'a. Qurxummiin isaa immoo akka qurxummii galaanaa guddicha gosi isaa soonaan baay'eedha. Dhaqnaa dhiiqiin isaa fi kuufamni isaa garuu soogidda ta'u malee hin haareeffaman. Qarqara lagichaa garasii fi garanaan mukti ija isaa nyaatamu akkaakuun garaa garaa jira. Bishaan lagichaa iddoo qulqullaa'aa keessaa waan ba'uuf mukeen sun baalli isaanii hin harca'u. Ji'a ji'aanis ija ni godhatu malee hin dhaban. Iji isaanii nyaataaf, baalli isaanii immoo qorichaaf ni ta'a naan jedhe. Ameen. Gaafuma dubbisnu kutaan kun waan jireenya namaatti tolu wayii tokko qaba. Waan baay'ee sarpiraayis nama godhu. Kutaan isa jalqabaa keessatti wanti barreeffame waa'ee bishaanii dhaaba Eden keessaa bahuti. Kutaa isa attaanu kana keessatti immoo Hisqeel raajichi bishaan mana qulqullummaa cinaacha mana qulqullummaa keessaa bahu tokko arge. Cinaachi mana qulqullummaa kana keessaa ba'e immoo kara bitaattiif kara mirgaatti lola'uudhaan dhangala'uudhaan addunyaa kana hundumaa bishaan waliin ga'u tokko arge. Lafa bishaanichi kun geetteedha haareffamuutu taa'edha. Ameen. Lafuma bishaanni kun qaqqabetti haareffamuutu ta'a. Fayyinatu ta'a. Hamma qarqara amma lafa inni barreesse afaan Ingiliffaasaa warri gaafa specific godhanii kaanii naannoo deedsii isa jedhamu galaana du'aa lafa qurxummoonni keessa jiraachuu hin dandeenye qaqqaba. Galaanichi baay'ee soogidda baay'ee waan of keessaa qabuuf namnis jiraachuu hin danda'u. Qurxummooliinis bishaanicha keessa jiraachuu hin danda'ani. Garuu bishaanni kun lola'ee mana qulqullummaa keessaa ba'ee gaafa inni dhufee bishaan kanatti makamu, gaafa inni galaanichatti makamu, galaanichi hin haareffamedha. Ameen.
Galaanichatu haareeffameedha. Wanta du'u, wanta nama ajjeesu, wanta badiisa baatee deemutu gara jireenyaatti jijjiirameedha. Bishaanni kun itti fufee hin fayyisaedha. Lafuma bishaanni kun geetti fayyinatu ta'a. Lafuma bishaanni kun qaqqabetti haara'umsatu ta'edha. Bishaan kana keessaa hin qulqulleessadha. Even bishaanni isaa lafisaa dhoqqeensaa kun dhaqdhaqiin ta'uu waan hin taane waan nama qabatu waan nama liqimsu hin ta'u maal ta'a maleedha. Soogidda ta'a maleedha. Lafanni ga'u bishaannichi immoodha. Eessa keessaa waan yaa'u fedha. Iddoo qulqullaa'aa keessaa waan yaa'u fedha. Bukkee garanaaf garas bishaanichaa mukeetiin jiran hundumtuu lalisoodha. Haleluuyaa. Bukkee garanaaf garas bishaanichaa kan jiru mukeen hundumtuu lalisaadha. Bishaanichi iddoo qulqullaa'aa keessaa waan ba'uuf mukooti kun iji isaan godhatan iji isaanii nyaataaf ta'a. Baalli isaanii immoo qorichaaf ta'a. Waa'ee bishaan kanaatu dubbata jechuudha. In detail in ilaalla waa'ee bishaan kana maal dubbata maal argisiisa isa jedhu in ilaalla. Garuu gara fakkeenya isa sadaffaa bishaan kana nama arge isa sadaffaattinis hin deebisa. Innis jalqaba macaafa qulqulluu ilaalleerra. Seera uumamaa boqonnaa tokko keessatti ilaalleerra. Amma immoo Ermiyaas raajicha ilaalleerra. Dhuma macaafa qulqulluu chaapterii dhumaa boqonnaa isa dhumaa boqonnaa 22 lakkoofsa 1 fi lakkoofsa 2 yoo dubbifattan bishaan kanatu ammas deebi'ee dhufa. Amma immoo bishaan kana kan deebi'ee arge Yohaannis bartoota gooftaa keessaa isuma wangeela Yohaannis barreesse isa mul'ata Yohaannis barreesse. Yohaannistu arge mul'ata isaa keessaa kun mul'ata isa xumuraatii kana booda seenaan hin jiru macaafa qulqulluu irratti. Macaafni kun bishaanni kun jalqaba tureera. Gidduutti tureera. Bara darbees immoo dhumarratti jira. Akkas jedhe kana booddee ergamichi laga bishaan jireenya namaaf kennuu isa bishaan isaa akka cabbii addaatu teessoo Waaqayyoo fi teessoo hoolichaa biraa ba'uu anatti argisiise. Ameen. Itti fufee bishaanichi karaa mandarichaa walakkaa irra yaa'aa lagichi gamanas muka jireenya namaaf kennu tokkotu dhaabbata. Mukti kun waggaatti si'a 12 ija waan godhatuuf ji'a ji'aan ija irraa in argama. Baalli mukichaas saba biyya lafaa fayyisuudhaaf in ta'a. Ameen. Dinqii miti? It is very amazing. Bishaanni kun jedhanni kun immoo jalqaba eessaa baay'edha. Eden keessaa isa beelaalleera. Itti fufee cinaacha mana qulqullummaa keessaa bishaan ba'u tokkon argeedha. Hisqeel raajichi. Amma yeroo kana immoo Yohaannis immoo akkas jedhe bishaan kana booddee ergamichi bishaan maal godhu? Jireenya namaaf kennu. Ameen. Mee maal jenne? Bishaan jireenya namaaf kennu. Bishaan jireenya namaaf kennu isa bishaan akka cabbii addaatu teessoo Waaqayyoo fi teessoo hoolichaa biraa ba'u anatti argisiise. Ameen. Bishaan jireenya namaaf kennu isa akka cabbii addaatu bishaan jireenya namaaf kennu bishaan kana natti argisiiseedha. Isa booda bishaanni kun immoo walakkaa mandarichaa hin yaa'a gamanaaf gamasiin bishaanicha bukkeedhaan akkuma isaa Hisqeel raajicha argee bishaanicha bukkeedhaan harka gara bitaatiinis harka gara mirgaatiinis muka jireenya namaaf kennutu dhaabbateera. Ameen. Muki kunedha. Ji'a ji'aan ija waan godhatuuf waggaatti yeroo 12 ija godhata. Ijaan dhabu yeroo hundumaa wanti bishaanni kun itti bu'e ija godhata. Ameen. Wanti bishaanni kun itti bu'e hin haareffama ija godhata. Baalli mukichaa saba biyya lafaa fayyisuudhaafis immoo hin taa'e. Ameen. Maal jedhe Hisqeel? Bishaanichi iddoo qulqulluu keessaa waan ba'uuf iddoo qulqullaa'aa keessaa waan ba'uuf iji isaa nyaataaf oolaa baalli isaa immoo qorichummaadhaaf oolaa jedhe. Achi deebi'ee Yohaannisis immoo mul'ata isaa kana keessatti ilaala garaagarummaa gidduu isaanii jiru waggaa hamma akka ta'e yaada. Namoonni kun hundumti isaanii garuu waa'ee waan tokkoo dubbachaa jiru. Akkas jedhe baalli mukichaa saba biyya lafaa fayyisuudhaaf hin taa'e. Xumura irratti tokkoon isinii dabala. Macaafa faarfannaa boqonnaa 36 lakkoofsa 7 fi 9 irratti Daawit akkas jedhee faarfate. Gaarummaa kee
Yaa Waaqayyo jedhe gaarummaan kee attam guddaadha dinqisiisaadhas. Ijoolleen namootaa gaaddisa bobaa kee jalatti kooluu hin galu jedhe. Isa booda isaan wanta mana kee keessaa ba'uun cidha hin godhatu. Bishaan laga gammachuu keetiis akka dhugan hin goota. Ameen. Itti fufee waan dinqii tokko jedhe innis iddoo kanatti. Burqaan jireenya kennus si bira waan jiruuf ifa keetiin ificha hin argina. Ameen. Egaa kana hunduma isaa ilaalleerra. Garuu waan sadiin gabaabsee dubbadha. Maal dubbata kutoota kana keessatti walii wajjin waan talaalaa turre? Maanni bishaanni kun, maanni burqaan bishaan kanaa? Maaloodha? Maal hojjeta? Maaliif barbaachisa jedhu ilaalla. Akkasin isiniin jedhama. Yesuus Kiristoos burqaa jireenya hundumaati. Ameen. Yesuus Kiristoos burqaa jireenya hundumaati. Akkuma Isqeel jedhe, akkasuma akkuma abbaa mul'ata Yohaannis jedhe, bishaanichi iddoo aarsaa irraa harka mirgaa irraa cinaacha mana qulqullummaa gara mirgaa jalaa yaa'aa ture nan argeedhe. Isqeel harka mirgaa cinaacha mana qulqullummaa keessaa utuu yaa'uu nan argeedhe. Isa booda wantoonni macaafa qulqulluu kana keessatti barreeffaman baay'een isaa koinsidensii miti, karoora Waaqayyootu keessa jira. Yesuus Kiristoos immoo gara biyya lafaa kana gaafa dhufee ani maaloodha jedhe? Ani mana qulqullummaati jedhe. Ameen. Wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 19-21 yoo dhattanii dubbifattanii Yesuus Kiristoos waa tokko jedhe. Mana qulqullummaa kana jigsa ani immoo guyyaa 3tti deebisee isa nan dhaabaa jedha lakkoofsa 19 irra. Mana qulqullummaa kana jigsa ani immoo guyyaa 3tti deebisee isa nan dhaabaa jedhe. Lakkoofsa 21 irratti immoo akkas jedha. Yesuus garuu waa'ee mana qulqullummaa yommuu dubbate waa'ee dhagna ofii isaatii dubbachuu isaati. Ameen. Waa'ee maalii dubbachaa jira? Waa'ee dhagna ofii isaatii dubbachaa jira. Manni qulqullummaa inni bishaanni cinaacha isaa gara mirgaa keessaa yaa'ee deemee lafa du'aan jirutti jireenya kan uumu, lafa dhukkubsataan jirutti fayyina kan uumu, inni bara sana Isqeel raajichi argaa ture Yesuus Kiristoosidha manni qulqullummaa suni. Akkasuma yoo madhannee immoo itti fufnee wangeela Yohaannis boqonnaa 19 immoo gaafa dubbisnu 34 irraa akkas jedha. Eeboodhaan cinaacha isaa waraannaan yommusuma dhiignii fi bishaanni isa keessaa lola'eedha. Maal jedhee gubbaatti? Cinaacha mana qulqullummaa keessaa bishaan ba'ee fayyina baatee deemuun argeera. Yohaannis immoo achi deebi'ee eeboodhaan cinaacha isaa gaafa waraananii cinaacha isaa keessaa dhiigii fi bishaanni utuu wal makee dhangala'uu nan argeera. Achumaan immoo akkas jedhee Phaawulos immoo tuffee lola'uu dhiiga isaatiitiin fayyina arganneerra jedhe. Ameen. Lola'uu dhiiga isaatiitiin fayyina arganneerra. Lafa dhiigi isaa ga'e, lafa cinaacha isaa keessaa inni waraaname sun, lafa inni dhangala'ee ga'e hundumaatti jireenyatu ta'a, fayyinatu ta'a, haareffamuutu ta'a, lafaa kaafamuutu ta'a jechuudha. Bishaanni burqaan bishaan kanaa, burqaan waan gaarii hundumaa Yesuus Kiristoos. Yesuusumti immoo kutaanii jalqabaa isiniif dubbise sana gaafa dhattanii ilaaltanii kan dheebote hundinuu gara koo haa dhufu. Haa dhuguus immoo kan dheebote hundinuu waa'ee inni ofii isaatii burqaa jireenyaa waan ta'eef, inni ofii isaatii burqaa haaressu kan wanta hundumaa dhala namaaf barbaachisu keessaa waan ba'u waan ta'eef kan dheebote hundinuu gara koo haa dhufu haa dhugusi. I am the source jechaa jira. Ana keessaa baa kan jireenya keetiif barbaachisu, kan fayyina keetiif barbaachisu jechaa jira jechuudha. Achumaan immoo amma wangeela Yohaannis boqonnaa 4 dhattanii yoo dubbifattan amma seenaa nama dhibu tokko argitu. Seenaa baay'ee dinqii. Yesuus Kiristoos bartoota isaa irraa adda baheetu dhaqee dubartii tokko wajjin taa'ee haasaa jalqabe. Laga bishaanii bukkee. Cubbamtuu namoota irraa kan adda baate.
eenyummaan seetiif maqaa seetiif nama wajjin laga dhaqxee bishaan waraabbachuu hin dandeenye. Namni hundumtuu gaafa argu kan qubatti qabu iseedhaa wajjin Yesuus Kiristoosii taa'ee haasa'uutu dhageenya. Nama dhiba dubartii kanaan Yesuus Kiristoos waa tokko jedhe. Boqonnaa 4 lakkoofsa 10-15 dubbifachuu dandeessu. Bishaan isa ani kennuuf jiru irraa inni dhugu garuu bara baraan hin dheebotu. Bishaan inni ani kennuufiif jiru isa keessatti burqaa bishaanii isa jireenya bara baraatiif burqu ta'a ittiin jedhee. Ameen. Bishaan isa ani kennuuf jiru irraa inni dhugu bara baraan deebi'ee hin dheebotu. Inni ani kennu sun jireenya isaa keessatti dhaqee burqaa jireenya bishaan burqaa jireenya bara baraa ta'a. Wanti nuyi jalqabaa kaanee dubbisaa turre, wanti nuyi argaa turre tokko waan tokko argisiisa. Innis burqaan tokko biyya lafaa kanaaf burquuf akka jiru. Burqaan sun immoo dhiiga Yesuus Kiristoos akka ta'e. Gaafa dhufu immoo waan itti bu'ee hundumaatti gaafa bu'u qulleessee akka inni darbu. Waan itti bu'ee hundumaatti gaafa bu'u haaressee akka darbu. Warra cubbamoota, warra maqaa gaarii hin qabne, warra ilaalcha gaarii hin qabne, warra namoonni taa'anii isaanitti quba qaban bira taa'ee an harkaa fudhadhu burqaan na keessa jira jedhee isatti dubbatu. Isa nama hin ciigaane, isa nama bira hin darbine. Waa'ee bishaan sanaa dubbanna guyyaa irraa. Bishaan burqu tokkotu jira. Hundumti isaanii hin argu garuu wanta kana. Yeroo darbe dubbadheen ture. Raajonni wanta dubbatan waan argan kuni waa'ee eenyu akka ta'e, bara kam akka ta'us, eenyu bira akka eenyuuf akka ta'ullee bira ga'uudhaaf arguudhaaf hin hawwu turaniidha. Garuu bira ga'uu hin dandeenyeedha. Waaqayyo garuu anaaf isiniif baasee fuulaan jireenya kana nuuf kenneedha. Isa raajonni dheebotanii argachuu hin dandeenye, isa gurguddoonni dheebotanii bira ga'uu hin dandeenye burqaa bishaan jireenyaa kana Waaqayyo baasee har'a jireenya keenya keessa yaase. Waa'een burqaa kun waa'ee Yesuus Kiristoos dubbataa jechuudha. Lammaffaa, maal hojiin bishaan kana? Waa'ee burqaa isaatii dubbanneera. Maal hojjeta bishaanni kun? Bishaanichumtiyyuu ofii isaatii maaloodha? Irra deddeebisnee dubbisaa turre, ilaalaa turre. Maal bakka bu'a? Maaloodha kan inni amma yoonaatti argisiisuu barbaadu? Bishaanni kun humna Waaqayyooti. Bishaanni kun hafuura qulqulluudha. Bishaanni kun immoo iddoo magee hundumaatti hojii qaba. Hafuurri qulqulluun gaafa bu'u, gaafa argamu, utuu hojiin hojjetin hin deebi'u. Egaa waan baay'ee ilaalle amma wanta bishaanni kun hojjetu argineerra. Inni jalqabaa bishaanni kun jireenya fidaa jennee dubbanne. Maal fidanne? Bakka jireenya fidaa. Akkas jedhamini yeroo inni galaanichatti nammus bishaanni galaanichaa hin haara'a. Lafuma bishaanichi ga'u hundumaatti uumamni lubbuu qabu totocha'uun, uumamni lubbuu qabaatee totocha'u hundinuu hin jiraata. Ameen. Lafuma bishaanichi ga'utti, lafuma bishaanichi tuqetti uumamni lubbuu qabaatee kan sosocho'u hundinuu hin jiraata. Bishaanichi itti buunaan jiraachuu dadhabuun hin danda'amu. Bishaanichi nama tuqnaan du'uun hin danda'amu. Bishaanichi nama tuqnaan badiisi hin danda'amu. Sababni isaa bishaanichi bishaan jireenyaati. Bishaanichi bishaan jireenya namaa jijjiiru, sammuu namaa jijjiiru, ba'uuf galuu namaa kan jijjiiru. Lafa onaa keessa yaa'e, lafa onaa inni keessa yaa'e, lafa onaa ta'ee nafne garasiif garanaan bitaaf mirgaadhaan iddoo itti lalisu ta'e. Bishaanichi hin lalisiisa. Bishaanichi isa goggogaatti, jireenya isa dhabetti, isa gatametti. Haleluuyaa. Isa gatametti jireenya uuma.
Hisqeel raajichaa yoo boqonnaa 37 boqonnaa 10 dudduubatti deebisanii ilaaltanii hafuura waaqayyootii fuudhee dachaa lafee goggogaa keessa isa dhaabu argina. Isa booda akkas jedhee gaafate, yaa ilma namaa lafee goggogaan kun deebi'ee jiraachuu danda'a jedhee gaafateen. Inni immoo yaa gooftaa koo situ beeka malee ani hin beeku ennaan golee qilleensa golee arfanii irratti maal dubbadhu? Raajii dubbadhu jedhe. Isa booda gaafa inni raajii dubbatu hafuurri qulqulluun dhufeetu lafee goggogaa sanatti qilleensa'e. Lafa hafuurri waaqayyoo ga'utti lafeen goggogee gatamee taa'ee jiru walitti sissiquu jalqaba. Lafa hafuurri waaqayyoo ga'etti jireenya horachuu jalqaba. Lafa hafuurri waaqayyoo ga'etti foon horachuu jalqaba. Morgaa godhata, hundee godhateetu lafaa ka'a. Hojii qaba. Bishaanni kun akkasumaan deebi'ee naanna'ee dhangala'ee bishaan badu miti. Bishaan haaressuudha obboloota. Bishaan lubbuutti deebisuudha. Bishaan dhukkuba balleessuudha. Bishaan badiisa balleessuudha. Bishaan dadhabaa kaasee miillaan dhaabachiisuudha. Lafanni ga'ee hundumaatti jireenyatu taa'e. Nuyi mee kan nuyi jiraanne, kan nuyi irra geenye koo cimnee miti. Bishaanichatu jireenya nuuf kenne. Dhiiga isaa isa fannoo irratti dhangala'e sanatu lafaa nu kaasee seenaa keenya jijjiiree fuudhee warra babbareedoo akkasii nu godhe malee nuyi koo waan ittiin jiraannu hin qabnu turre. Lafa bishaanichi ga'e hundumaatti jireenyatu ta'a. Meetti maame lafa bishaanichi ga'ettedhaan hime. Jireenyatu taa'edhaan. Haleluuyaa. Abdii badeetu haareffama. Mogolee laafetu jabeeffama. Mul'ata badeetu deebi'a. Bishaanicharra gidduu keenya jira. Humni waaqayyoo, dibati waaqayyoo, hafuurri waaqayyoo inni hojjetu sun gidduu keenya jira. Jireenya isaa jijjiiramu argaa irraa. Namoota suusii isaanii gatanii gara waaqayyootti deebi'an, namoota dhukkubaan utuu rakkatanii waaqayyo dhukkuba isaanii kana irraa haaressee namoota haaraa godhee deebisee isaan dhaabu argaa jirra. Bishaanni kun hojiirra jira har'as. Hin dadhabu, barritti hin darbu. Hin haaressa, lafaa kaasa. Mogoleetti godha obboloota koo. Lammaffaa irratti bishaanichi ija godhachiisa. Ameen. Ija godhachiisa. Bishaan lagichaa iddoo qulqullaa keessaa waan ba'uuf mukeetiin sun baalli isaanii hin harca'u, ji'a ji'aanis ija godhatu malee hin dhabanii. Galaatiyaa keessatti Waaqayyo saba isaarraa yeroo inni ija eegu argina. Innis immoo ijuma cal jedhee akkasumaan ija gatii hin qabne sun ta'in ija hafuuraa akka nuyi godhannu Waaqayyo nurraa eega. Maaliif beektu? Already bishaanichi nu tuqeera. Bishaanichi gaafa nu tuqu immoo ija nu godhachiisa. Baalli isaa hin harca'u, hin badu. Maaliif? Bishaanichi bishaan haaressuudha. Bishaanichi iddoo qulqullaa keessaa baa waan ta'eef ija gaarii, ija godhachuu danda'a, ija nyaatamu, ija dhalootaaf ta'u. Of qabu, wal danda'u, wal baachuu, wal gorsuu. Waawwan ija hojii hafuuraa deemtanii ilaaluu dandeessu. Ija godhachiisa. Sodaa Waaqayyoo, jaalala waliif qabaachuu, isa dadhabaa kaasanii lafaa kaasuu, wal gorsuu, waliif hoo'uu. Ija akkasii nama godhachiisa bishaanni kun. Bishaan akkasumaan dhangala'ee badu miti. Sadaffaa irratti hin fayyisa, fayyina fida. Iji isaanii nyaataaf, baalli isaanii immoo qorichaaf hin ta'anaan jedhe. Qorichaaf ta'a obboloota koo. Wanta bishaanichi si tuqeef fayyina argatteetta. Wanta bishaanichi mana kee keessa darbeef fayyinni siif ta'e, ijoollee keetiif, maatii keetiif ta'e. Jijjiiramni kanaan dhufe, ija godhachuun kanaan dhufe, haareffamuun kanaan dhufe, qulqulleeffamuun kanaan dhufe.
Garuu yeroo tokko tokko wanta bitaa namatti galu argina. Hin haaressaa, hin qulleessaa, hin fayyisa, ija namatti godhanne. Seenaa jijjiira. Lafa bishaanichi keetti, lafa bishaanichi tuqetti akka kaleessaa ta'uun hin danda'amu yeroo argina. Yeroo tokko tokko garuu waldaa kiristaanaa keessatti wanti arginu namni hafuura qulqulluudhaan gaafa tuqamu, gaafa haareffamu argina. Waldaa kana keessaa namni afaan haaraadhaan hin haasa'a. Waldaa kana gaafa jiru iddoo kana waa'ee ispeesifikaalii waldaa keenyaa duwwaa dubbachaa hin jiru. Iddoo kam keessatti iyyuu hafuurri qulqulluun gaafa dhufu hojii gurguddaa gaafa inni hojjetu argina. Namni hin kadhata. Garuu yeroo jijjiiramni dhabamu argina. Obboloota koo bishaan kun bu'eennaani utuu hin haaressin hin hambisu. Bishaanni kun bu'eennaan utuu hin fayyisin hin hambisu. Utuu hin qulleessin hin hambisu. Utuu hin fayyisin hin hambisu. Garuu guyyaadhumaa guyyaatti bishaan kanaan tuqamaa akkuma kaleessaatti deddeebina yoo ta'e ija godhanneerra, ija namatti godhanneerra. Ijum bishaanuma sanaan tuqamnee ija hojii hafuuraa godhachuu caalaa hojii ija hafuurii godhachaa deemna yoo ta'e jibbaan maqaa wal balleessuudhaan waan jaalala waaqayyootti hin taane jireenya qulqullummaa hin qabne jiraachuudhaan deddeebina yoo ta'e obboloota koo qalbii jijjiirannu bishaanni nu tuqe sun bishaan isa achii ba'u sana miti. Bishaan isa burqaa jireenyaa keessaa ba'u miti. Inni nu kuffisee nu hambisu nu fayyisa. Inni nu kuffisee achiin nu gangashee nu iyyisiisee afaan haaraa nu dubbachiisee nu biraan deebi'u ija hojii hafuuraa nutti godha. Bishaanichi bishaan akkasiiti. Hojii bishaanichaa isinitti dubbadheera. Xumuratti garuu isuma nama jalqabee jiru kana hojii waan walitti deemu tokko wajjin dubbadheen cufa. Nuyi eessa jirra? Bishaanicha keessa iddoo kam dhaabannee jirra? Namni hundumtuu ofiisaa akka gaafatu hin barbaada. Anis ofii koo akka gaafachuun irra jiraata. Hisqeel bishaan kana duwwaa argetu hin ta'in nama bishaan kana keessa deemu tokko arge. Maal jedhaa? Namichi ulee safaraa of harkatti qabatee yeroo gara ba'a biiftuutti ba'ee dhundhuma 1,000 safaree ani immoo bishaanicha isa gulubii ga'u sana keessa na adeemsisee. Eessa ga'u? Gulubii ga'a. Gulubii natti argisiisaame. Isee kana. Mammaaksa Oromoo tokko sirriitti himu. Gowwaanii bishaan keessa dhaabateetu eebotaa. Nuyi laata? Anaa isinii laata? Bishaan kuni bakka kee hundumaatti jireenya kenna. Bishaan kuni bakka kee hundumaatti hin haaressa, ijatti godha, hin qulleessa, hin fayyisa. Nuyi garuu gulubiidhaan gaannee caafii seerra dhaabbachaa irraa laata? Eessa dhaabbanneerra? Isa booddee ammas immoo hidhatti uffee dhundhuma 1,000 safaree gara walakkaatti gaafachina butuu bishaanichi immoo dhufee jilba nageedha. Eessa jirtu obbolaa ko? Ani eessan jira? Ammas immoo itti fufee dhundhuma 1,000tti dabalee gaafa inni safaruu bishaanichi jilba biraa keetu mudhii bira nagee. Ammas immoo itti fufee gaafa inni dhundhuma 1,000 safaruu bishaanichi isa namni daakaadhaan yoo ce'e malee ofii isaatii fiigee keessaa ba'uu hin dandeenye ta'e. Isa abbaan gara barbaadetti keessa deemutu hin ta'in bishaanichi gara fedhetti fuudhee sanni deemu natti ta'e. Maqaa Yesuus Kiristoosiin bishaanichi guutummaa jireenya keenya haa dhuunfatu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin bishaanichi guutummaa waldaa keenya haa dhuunfatu. Gulubii miti, jilba miti, mudhii miti, guutummaa namummaa keenyaa nu fudhatee gara fedha isaatiirra haa deemu. It is here. Nu gidduu jira. Garuu filannoon kan kootiif kan keessanii. Yoo barbaanne nugaa gulubii bira nageesseetti nugaa hanqana caalaan barbaadu yoo jettesi
waan bishaanichi kennu guutummaa isaa argachuu hin dandeessu. Ay jilba bira yoo nagaa ittis dhimma keeti garuu isa galma keessiif hin ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin itti siqii. Itti siqii. Hamma dhumaatti itti siqii. Hamma inni si fudhatee jireenya kee dhuunfatee namummaa kee dhuunfatee gara fedha isaatiitti si geessuu danda'utti maqaa Yesuus Kiristoosiin itti siqii. Kan dheebote yoo jiraate gara koo haa dhufu. Gara koo haa dhufu. Maaloo bukkeen deddeebinu. Waggaa baay'ee bukkee deddeebine. Waan nu jijjiiruu danda'utu jiru. Waan biyya jijjiiruu danda'utu jiru. Waan seenaa haaraa nu kennuu danda'utu jiru. Waggaa baay'ee bukkee deddeebine. Yaa saba nana ofin gorsa isinin gorsa itti siquun nuuf haa ta'u. Dubartii seensila dubbifanne suni anaaf isiniin natti fakkaatti. Sheemii baay'ee qabdi. Waan ittiin jedhan baay'ee qabdi. Haa ta'u garuu burqaan waan hundumaa inni ta'e dhufee bukkeessee taa'ee jira. Tasaa urgaa dubbaloota koo. Waaqa akkasiiti kan nuyi qabnu. Eenyummaa keenyaaf maqaa keenya kaleessaatiif isa nun jibbine. Isa nun tuffanne. Waaqa akkasii kanatu dhufee bukkee taa'ee tattaasa'a. Garuu rakkoo guddaa tokkotu jira. Iddoo kanatti barreeffamee kan jiru ispeesifikaalii keessaa bahee wanti barreeffamee jiru wanti nama dhibu tokko maal jedha seetan? Yesuus immoo deebisee kennaa Waaqayyoo utuu beekte inni bishaan dhugaatii anaaf kennisiin jedhe kunis eenyu akka inni ta'e utuu hubatte silaa situ isa kadhataa. Ameen. Inni immoo bishaan yeroo hundumaa jiraatu siif hin kenna ture. Taatiitti yaadame. Anuu asirratti barreeffamtee jirtu kenna. Maaliif waliin hin jennu? Kennaa Waaqayyoo utuu beekte waliin jedhame. Inni bishaan dhugaatii anaaf kennisiin jedhe kunis eenyu akka inni ta'e utuu hubatteedhaan. Silaasitu kadhataa jedhaani. Jireenya keenya dhufeetu nu bukkee taa'ee jira. Nuyi garuu haasaa adda biraatti haasofna. Maal jetteen beektuu dubartittiin? Nuyi ati nama Yihudaa taatee akkamittiin Samaariyaa bishaan dhugaatii gaafattaa? Warri gama sanaa warra gama kanaatii wajjinii nyaatanis hin dhuganis jette. Oduu gandaatti haasofte. Ati jetteen itti fufte immoo abbaa keenyaa Yaaqoobiin isa burqituu bishaan kanaa nuu baase caaltaa jette. Anuma natti fakkaatti. Inni si wajjiniin dubbachaa jiru garuu eenyuun akka inni ta'e utuu beekte. Waaqayyo nutti dubbata guyyaa irraa obboloota koo. Utuu hubattee inni dhangalee sun waa'ee keetiifi. Inni dhangalee kun waa'ee kootiifi. Garuu utuu beektee utuu hubattee caafii isaarra hin deddeebitu. Yoo dheebuu qabaattan kottaa gara koo jedhe. Yoo gaaffii qabaattan kottaa gara koo jedhe. Anatu sinoo baasa. Jijjiiramni, fayyinni, haareffamuun jireenya keenya keessatti haa ta'u. Bishaan Waaqayyo nuuf baase kana keessaa dhuguun jireenya keenya keessatti haa ta'u. Ol ka'a Waaqayyoon kadhanna.